Argata jee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadiisni kun hadiisa sahiiha duuba. Yaa obboleessoo, nama qalbiin isaa shifii qabu, nama Rabbi biraa kajeellaa qabu, nama amniti isaa gama Rabbii taate, wanni kun sabrii isaan kennu, abdii namaan kennu, hin abdachiisu. Kana kana abdachiisa muslima duuba. Kana wanni muslimni irratti abdatuu qabu duuba. Hafarsinee gabaabsinee shakkuma hin godhin gaa. Kuni kana duuba. Yaa waraaboo maaltu yeedalloo maaltu akkas si gorse jennaan mataa waraaboo kalafa taa'u kana jette jedhuuba. Adeera kabiira irratti gorsa fuudhee bartanaafi. Duuba kuni kana jara keenya. Ta lamaanii fitinaan fitinaan lamaanii tarraa ilmi namaa baqachuu barbaachisu fitinaa aqiidaa keessa nama dhuftu duuba. Bakkiti aqiidaa bakka jabduudha duuba. Allaaha qofa gabbaruu, waan tokkollee Rabbi sharrisiisuu dhabuu, waan namni hedduun itti fattaname duuba. Namni hedduun Rabbiin ilma namaa kana waa gabbaruuf uume duuba. Xabuma xabi'uma ilma namaatuu jaan waa gabbaruuf uumame duuba. Yoo karaa anbiyaa kana Rabbi isa qunnamuu baatee karaa kana dhabellee wahuma arge haadheet wahuma arge naannessa malee akka kalee ishee inuu himee san qullaa taa'uun ta'u ilmi namaa duuba. Abadan qullaa taa'uun ta'u. Asiin ilmi namaa hedduun mokkoramee Rabbi dhabee waan barbaadu argachuu dhabee ibaadaan isaa sirritti qaceeluu dadhabde duuba. Ibaadaa warra Rabbii tokkicha qabatee karaa anbiyaadhaa qabatee malee duuba. Warri kun dura kaayoon isaa takka taatee Rabbi hirkate duuba. Tanaaf bakka kanatti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akka namni Rabbi biraa waan biroo hin gabbarre, akka namni Allaaha qofa gabbaru, Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam amata 13 biyya Makkaa yogga taa'e xiyyeeffannaa asirratti kenne. Hogga salaanni hin jirre, ka soomanni hin jirre, ka zakaan hin jirre, ahkaamni Islaamaa tokkolleenu wanni amma haasoynu kun gaafa hin jirre, Nabiin sallallahu alaihi wasallam asirratti xiyyeeffannaa kennee Akka namni haqa Rabbii baru, haqa Rabbiin isaanirraa qabu akka baru, haqa ufii Rabbiirraa qabanis akka baran Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam barsiise. Yaa Mucaad, qultu labbayka yaa Rasuulallahi wa sa'adayk. Qaala maa haqqu Allahi ala al-ibaad wa maa haqqu al-ibaadi ala Allah. Qaala Allahu wa rasuuluhu a'lam. Yaa Mucaaz, Mee hayni Rabbiin gabroota irraa qabu maali? Ka gabroonni Rabbi irraa qabu hoo maali? Yaa ergamaa Rabbii, Rabbumaa Rasuula beeka. Izan haqqullaahi alal ibaad, hayni Rabbiin gabroota kanarraa qabu isa qofa gabbaruu waan takka itti sharraysiisuu dhabuudha. Hayni isaan kun Rabbi irraa qaban ammoo nama akkana Rabbi qofa gabbare Rabbiin azzabuu dhabuudha jedhu. Izan fitinaa bakka kanan nama dhuftu fitinaa shirkii fi shakkii fi shubhaa fi waan namarra wal fakkaatu fi laaqamiinsaa fi gatantariinsaa fi dogoggoriinsa adda addaa hawaayee aqiidaa keessan nama dhufu fitinaa tanarraa ruuhii ufii eeganii irraa fagaachuu barbaachisa. Shirkiin aazamul fitan jedhaniin laala waqaatiluuhum hattaa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu kulluhu lillaah. Laalaa gartanii fitnaan tun maal jedhaniin maanan siidha fitnaan tun ulamaan yogga tafsiira godhan ashirku jedhaniin duuba. Fatanaan lamaanii ta qaceellotti irraa baqachuu nu barbaachisu fitinaa shirkii tana. Sahaaban hedduun Salmaan Alfaarisiin haqa kana barbaada shirkii dheefa, jallina dheefa, ibidda gabbaraa turan. Warri isaanii ibidda gabbara. Ibidda kana dheefa bakka meeqa bitamee, bakka meeqa gurguramee, odoo bitamaa gurguramu. Namtichi warra Madiinaa tokko bite duuba. Odoo bitamaa deemu Madiina bitamee Iimaana arkate Nabi Muhammad biratti sallallahu alaihi wasallam. Maal barbaada manaa bahe? Iimaana barbaada manaa bahe. Warri ibidda warri isaanii gabbaru san dheefa manaa bahe. Abu Zarri al-Ghifaarii kakalee isheen nuu hime fitinaa fi jallina qawmii isaa dheefa waan isaan gabbaran san dheefa biyyarraa bahee iimaana arkate duuba. Iimaanni Allaaha tokkichatti amanuun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam imaama godhatanii duree godhatanii jala deemuun jiruu ilma namaa keessatti murteessaa waan ta'eef Fitinaan biroo ta barbaachiftu fitinaa shirkiidha, ta jallinaa, ta gartee ilmi namaa jalaa bahuu barbaachisu. Warri haqa barbaada barbaada manaa ori'ee shirkii dheefa ori'ee nama lakkooysa qabuu miti duuba. Sheekhul Islaam Ibnu Teeymiyaan akka jedhe rahimahullah, shirkiin Rabbii achitti waan biroo gabbaruun fitinaa dur ummanni ittiin mokkoramee Rabbiin Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam akka fitinaa san xaaharsuuf erge. Isa durallee nabiyyoota ture, Nabi Nuuhi fi anbiyaa hunda akka dachii san xaaharsaniif Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa erge jechuudha. Fitinaan lamaanii ta ilmi namaa, marhaba, amma isin irraa hin qeebala. Fitinaan lamaanii, fitinaan lamaanii ta ilmi namaa irraa baqachuu barbaachisu fitinaa shirkii ja'antu. Alhamdulillah, ummanni islaamaa Allaha tokkicha gabbaran. Haa ta'uu, haalli tokko tokko wanni xiqqo haala namaa kana nama harkaa goggolom'achiisu yoo faalleessu ilma nama dhufuun ni mala duuba. Kana ilmi namaa sirreessaa deemuu qaba duuba. Bakka aqiidaa yoo ja'anitti shakkiin barbaachisu duuba. Qulqullinaan Allaha tokkicha watabattal ileehi tabtiila, Rabbittichi citanii Rabbi ufii gabbaruu barbaachisa. Takka fitinaan irraa baqachuu nama barbaachiftu fitinaa shirkii ja'an tana duuba. Fitinaan biroo ta ilmi namaa irraa uf eeguu barbaachisu fitnatu duniyaa wa zakhaarifihaa. Fatanaa ilmi namaa duniyaadhaan fattanamu isii barbaaduudhaan, duniyaa barbaaduudhaan, yoo isii keessatti aangoo barbaaduun ari'anii dhaqqabuuf, fitinaa namni bakka kanatti diinirraa fattanamu odoo isii reebuu duuba. Tana amma isiniin qaraayisa yoon hin jee dogoggoruun uf sodaadha akkuma reefuti duuba. Akkam duniyaan ilma namaa godhuu godhaa akka jirtu, tokko tokkoo keenya akkam godhaa jirti. Ibaadaa Rabbii bira dabarree wahuma Rabbiin uumatti nuu godhe, hirriiba, nyaata, dhugaatii, dhiibbaa irra fidde nu harkatti duuba. Akka itti rafu nu wallaalchifte duuba. Akka itti nyaannu nu wallaalchifte duuba. Guyyuma tokko eegee qabaa jechu, eegee qabaa jechuun duuba. Gurbaa tokko inni tattaphataa maal jee, duniyaa tana ari'ee ari'ee ari'eetiin gaaf tokko eegee qabee jee duuba. Yoggaan eegee qabe buukii harkarra na luqqaafattee na harkaa kuttee jee qarreeti duuba. Yoggaa isiin buukii harkarra na luqqaafattee qarree kutte, miskiinummaan fiigaa dhufteetuma yaa amma keenyaa suma jirtaa jetteetuma harka na maratte jee duuba. Maaliif akkana jedhi beekta? Kunoo laala, ishee Bushraan ni beeka. Caffee aananii shunkurtaa dhaabeeti shunkurtaan irra rafishte duuba. Duniyaa ari'ee ari'eetiin eegee qabee buukiin harka luqqaafattee na harkaa qarree kutte jee. Hoggaa isiin na harkaa kuttee ani buukii ilaale, miskiinummaan fiigaa dhufteetu yaa amma keenya asuma jirtaa jettee harka na maratte, amma akkasii harkaa wal qabnaa jee duuba. Cilli dilli namaa kun wanni itti dhukkaawe guyyuma tokko eegee qaba. Guyyuma tokko na salaammatti. Guyyuma tokko na mil'atti jechuudha duuba. Odoo nama mul'attee bar duniyaan dullattiidha bar. Amma nama dardaraa tokko haa dulloota jala fiigu, amma misaaliif dardarri. Dullattii ilkee hin qabne ta fuulli wali shubame. Dardarrii wajjin fiigaa? Yooni kofla nama je ilkeen irra hin jirre. Duniyaan bar dullatti abbaayyee gaafa Aadam uumamte bar. Atii dardara malee jiru. Dullattii tana jala kana fiigee fiigee odoo takkuma na millatte jedhanii, fitinaan asin nama mudattu fitinaa guddoodha. Tokko fitinaa bifa adda addaatiin laalamuu dandeessii jedhan fitinaan bakka kanaa al-amwaal wal awlaad, innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Tokko intalti dhalattee fi maqaa fitinaa baase jedhan duuba. Maqaa fitinaa baase jedhan. Aboo ma akkana goote sheeka jennaan, Rabbiin innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnaa hin jennee jedhan. Hammam takka namni ijoollee tanaan rakkata. Hammam takka ilmoon tun fitinaa nama goote. Hammam takka Rabbii wajji wal nama dhoorkite. Hammam takka kararraa si baafti duuba. Rabbi namatti hin fedhinii duuba. Oduma wajji laaftu, fedhii isii guuttu, fedhiin Rabbii diigamti duuba. Al-oowlaadu majbana, mabkhala, mahzana, majhala. Hadiisa kana akka Imaamu Albaaniin sahiha godhe duuba. Nabiin keenya akkana jedhe sallallahu alaihi wasallam. Ilmoon nama luynoomsiti jedhe. Ilmoon wallaalan nama hambifti jedhe duuba. Ilmoon doyna nama gooti jedhe duuba. Ilmoon hiraarsituudha jedhe duuba. Rakkoon takka dhuftu hiraariin bulta duuba. Namuma dura arjaa kana gaafa dardaraa bakka hundatti nama afeeru, ka nama keessummeessu, hoggaa ilmoo takka buusee aanan bitu seene, maallaqa lakkaa'u seene duuba. Bakiila ta'e duuba. Namuma dur jayna jedhanii ganda keessa qabanii dadhaban, ka kaan dhawee kaan fottoysu. Ilmoo takka yoggaa harkate akkanuma mucaa kana lalee, aboo ilmoon guddifadhaa narraa deebisee jaa duuba. Khalaas, luyna goote duuba. Mabkhala, majbana, mahzana, fitinaadha duuba. Tana Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa bakka kanatti fatanaan sii akka akkana taate nuu hime duuba. Agartee ilaalamma Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa aayaata hedduu keessatti waan akkanaa nuu hime duuba. Laala, wanni kuni bifa lamatti ilaalama jedhan fatanaan tun duuba, duniyaan tun duuba. Tuun tama amma qaraane tana duuba. Tuun ilmi namaa kuni duniyaa irratti bololuu fi duniyaa keessa beekamuu barbaaduu fi ol aantummaa barbaaduu fi akki jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam: wamaa dhi'ibaani jaa'i'aani ursilaa fi ghanamin bi'afsada lahaa min hirsi almar'i ala almaali washarafi lidiinihi, jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Yeeyyii agabuu bulte ta re'etti gad lakkisan, re'ee san irra miitu je, hanga namtichi duniyaa bololu, ka darajaa barbaaduuf bololu, amantii isaa miidhu, yeeyyiin sun re'ee san hin miitu je Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Yoggaa anfariirri kun akkana lubbu'e, guyyaa har'aa kanaaf bakka dhabne duuba. Nama hedduutu amma waan kanarraa agabe duuba. Maaltu agabse? Maaltu irraa agabse? Ni dhukkubsate? Laa, Rabbitti hin fedhin. Ilmoo duraa dhukkube? Laa laa, lakki lakki, Rabbitti hin fedhin. Warraa dhukkubsate? Lakki, Rabbitti hin fedhin. Abbaa manaa dhukkubsate? Lakki, Rabbitti hin fedhin. Duuba yoo maal ta'e? Dalagaa. Hojii. Maa guyyaan tokkoon kun amatatti namni waan fedhu takka sagantalleetti kaaya. Sagantaa tana asirratti wal qixxeessuu maa dadhabe gabrichi kun? Talaallii amatatti yeroo takka fudhatan tana maaltu isa agabse? Alhirsu alal maali. Galii xiqqoo takka argamsiisuudha. Beeynamaa obboleeyyan keenya hedduu jira as keessa duuba. Hujii isaa dhaabee guyyaa kana Rabbiif kennee, yoo ruuhii isaatiif kennee, hujii isaa dhaabee warri taa'us ni jira. Rabbiin naman dhabu hoggu takka illee, namaatu Rabbi dhaba malee duuba. Katabaa gaatana. Katabaa isiniif hin himatu. Abbuma Rabbi dhabee fashala malee Rabbiin naman dhabu duuba. Ni qaba namni. Alhirsu ala almaal akkana kheyrii heddurraa nama hoongesiifti. Fitinaadha gaa. Fitinaan tun deemtee hogga fardii Rabbii gaagaate, deemtee yoggaa jum'arra dhiibbaa fidde, deemtee yoggaa fardii salaatarra dhiibbaa fidde, waajiba silaa ilmi namaa godhurra dhiibbaa fidde, fitinaan tanaa olii hin jirtu duuba. Namni gabricha Rabbii ta'uu dhiisee gabricha duniyaa deebi'a duuba. Ta'isa abdu diinaari wa abdu dirhami wa abdu khamiisa wa abdu khamiila. Nabiin sallallahu alaihi wasallam: idhaa shiika falan takasha, la idhaa u'tiya radiya wa in lam yu'ta sakhita, akkana jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Gabrichi maallaqaa waa halaakame. Gabrichi huccuu waa halaakame. Gabricha waan dalaguu yoo ken yoo arkate ni gammada, yoo dhabe ni dallana jedhe. Maal jedhe Nabiin? Yoo qoreen dirte Rabbi irraa hin buqqaasin jedhe. Irra guddoo wahiitiimi qoree. Qoree xiqqoo jirtillee Rabbi isarraa buqqaase wajji isa haa galchu jedhu. Nama Rabbi dhiisee tanaaf gabra ta'e jedhu. Izan jiruun Islaamummaan jiruu miizaana keesseef duuba. Jiruu malee diin tahaahi amantiin duniyaa malee taatii namni juu as keessa jiraachuun mala duuba. Ee dhugaa hin taatu. Nyaatu malee hin qaraane yaboo gabroon kabiira fuudawaadha je'een laalla waan mirrisu. Nyaatu malee hin qaraane gabroon kabiira fuudawaadha jee. Kabiirri nyaatu malee hin qara'u joormi keenya hoggaa mirrisu ni beeytami. Nyaatu malee hin qaraane gabroon kabiira fuudawaadha gabroon midhaanii bara. Nyaatu malee qara'uu hin danda'u kabiira fuudawaa qabaa jee duuba. Dhuga'ee. Miizaanan nu harkaa badee bar amantiin miizaana nuu keeyse duuba. Miizaana haa eeggannu. Nuti gabricha tokko ka Rabbiiti diinii fi duniyaa miizaana eeguu nu barbaachisa duuba. Miizaanni tokkoo tokkorraan dha'uu hin qabu duuba. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum an zikrillah. Laa tulhikum. Kullu maa alhaa an zikrillah. Cufti waan diinirraa waajiba Rabbirraa nama qaarsee cufti siidhaa sirriidhaami duniyaan duuba. Duniyaan Rabbiin jibbu duniyaa tana duuba. Ta Rabbi wajji wal nama dhoorkitu, ta diin nama dhoorkitu, ta jiruu nama dhoorkitu, iimaana nama dhoorkitu. Ammoo akka duniyatti yoggaa fudhanne amantiin Islaamaa duniyaa takka irra hin ejjanne duuba. Hujitti ajajji hojjatu ajajji duuba. Miizaana haa eeynu. Inna lirabbika alayka haqqan wa inna linafsika alayka haqqan wa inna liahlika alayka haqqan wa inna lidayfika alayka haqqan wa a'ti kulla zii haqqin haqqahu. Al-aabid nama dhugaan Rabbi abbadu jechuun nama wa a'ti kulla zii haqqin haqqahu duuba. Haqni Rabbii irratuu hin qabu, ka makhluuqatis irratuu hin qabu, ka warraatis irratuu hin qabu, ka keessummaatis irratuu hin qabu, hundi hayni wa'aaxi kulla zii haqqin haqqahu. Miizaana kana haa eeynu duuba. Miizaana haa eeynu. Ummata Islaamaati duuba. Ummata miizaana beeku duuba. Rabbiin miizaana buuse kitaaba keenya keessatti duuba. Hoggaa deemnu kana miizaana eegaa haa deemnu, haa dalaynu, miizaana haa eeynu duuba. Hojjadhaa waan ilmi nama haa barannu miizaana haa eeynu duuba. Waan ilmi namaa godhu hunda ni goona waan shari'aan nu dhoorkin miizaana eeyna duuba. Bifa kanaan fitinaa duniyaa jalaa bifa kanaanii bahuu dandeenya duuba. Jechuu fedhe amma ni beeytanii fitinaa sadeen tana amma fitinatul gurba, fitinaa aqiidaa, fitinatul duniyaa amma asumatti isinirraa gabaabsa.